Najesi sudaf filmina tojjatani eenyutu ijaaza si waammate eenyutu achitti nama lama intina qabatte jechuudha. Nama lamaaf nama lamaaf beellama qamatte nama lama achitti wal gaar ka keeti micciire gana gudishin taayalesh gana waan goonu dhabne anjimma jettee matti biyya keenyatti achitti dhalatte achitti guddette wanti nu goonu inuma dadhabne waan barbaadan godha kullun dhagayna shamarran teenya kullun dhagayna deebileen kennina fi xiqqaa xiqqeessuun jaluma jallisuudha jaluma callisuudha meemeessuma dhugaa rabbiitiisin yoo dhiira taatani meemee rakkoo ganda keessan keessaa dubbadhaati gadi baati meemee rakkoo ummata sigmoo ijoolleen waan bira waan taateef miti beeki waa isaan abaawoo deeggaranuuf qabu ijoolleen maaf abaawoo deeggartanii isin akkamitti abaawoo taatanii maaf paartii abaawoo jedhamu deeggartan jedhanii hidhaatti guuran ዘግ እናት ሽልቅ አብልሽ እኔ ማለት ነው ናቡ ሸቅላ አቡች ልጃበች አብንትል ከልብ ነጃሳኝ ጣረኔ ነምኒ አርከዲቀቴ ሲቀባ አቲን ጀልቀቡ ነጃሳ ማልቱ ቀባ ዲቀጤ ሚስቱን ዲቀቲን ባላንሲን ቀቡን ታላ ነጃሳ ውዱን ጣረኔ ናቡ ሸቅለ ነጃሳ እናስነኝና እኔ አንቺ ጠብቂኝ አባጂ ፋርፍ ጅማረት ይጀቹ ወላ አቢ ወላ ፓርቲ ከ ወላ ማሊኬ አይ ዶንት ኬር ጅማ ፊጆሌ ጅማረት አባጂ ፋረት ገና ቂጥሽን በዛገ ቢላ ነው መናስበሳሽ ምን አባሽ ታመጫለሽ ኤሮጉማ ቶ ያደ ታሚቲ ሲ ሙጂብ ቃሲም ሱዲ ከሰት ኢሲ ቁናሜ አቲሞን ወገድ ናቡ ሸቅላ አቡክ ልጃበክ ጂዳ ፋራ አባኬቲ ፋርጣ ምድረ መከኒሳ ህዝብ ምድረ ጀዝባ ናትን ግንባትን ያፋና መትበንተን ከነ ይቻል ሰበበ ከሰኒ ጉቱን ጅማ ወልቲ ቀመ ከነ ሰቀማ አባጂ ባርቱ ቀብሪ ከሰ ተረፈ ማራራ ሰበበ ሰሮታ አስራባቴ ከመልኪና ማን ቀም ያፋና መትበና ወልት ነው አበሱ ካታ ኦፍ በሪ ጀልቀበሽ ስትኒማ ጀልቀብ እኙማ ከበሪ ጀልቀብ እኙማ ከበሪ ኦፍ ጃለዱ ከይ ነመገርጋዲ ነመጃለዱ እስኒ ወጀን ጅማ ደምነኛታን መጋላ ጅማ ከሰተቻል namni afaan oromoon be namni afaan amaariffaan be algaa bitachuu danda'u taaqooti gaabsan jechaadha nam reefan biyya baadiyyaa tan daladdan afaan amaariffaa kana jecha yoo si ajjeesan naan jedhan beeku jimmatti gad dhufee bu'ee waa iddeen bulu dhabee tan aggaaroo tol deebee jimmaan keessa jechaadha namni afaan oromoon be guutuun si jechaadha achi keessa jechaadha sabaaf sablamii finfinneedha achi sabaaf sablamii achi keessa jira diqaaltota akka kanaati jechaadha dhufanii irra jechaadha afaan oromoo baranii gabbaanee jechaadha hayyuuxinneessu kutaana maadha kan harrabsanii jechaadha walitti qabamanii jimmaan guutuu arrafamnan sababa keessanii qoshashaan abbaa arge dhufee jimmaaf mootii abbaa jifaariif ummata nagaa qulqulluu biyya keessa ganda keessa ta'aa jiru ofirraa darbee nama gargaaraa jiru dhufee kuulloo maal jedha arrabsa affeertee ijoollee jimmaa arrabsiifte qeerroo guumaa xabbiqan እናትን ካሁን በኋላ qeerroo guumaa walaa eenyuunke maqaa ijoollee jimma maqaa jimma maqaa maalidhe hinjaalatte si mujiib qaasim yeroo tokko ijoolleen gudduu shanti achi xabbiqaat walaa paartii kee walaa maalkee haajaa isaa hin qabnu nuti oromoon kutaa biraa wannan isinitti madda wanni nu isinitti himnu oromoon kutaa biraa nurra kanne jaallannee miti wallaahi maqaa rabbii isinii achi ciigaarra bananii kutaadhaan nama rabsanii hayyuuta keetiin isinii achi ciigaadhan waan goonu dhabne anjimma jettee matti biyya keenyatti achitti dhalatte achitti guddette wanti nu goonu inuma dadhabne waan barbaadan godhaa ijoollee keenya irratti እናታችሁ ነፍሴ ታልፋታለች ሰገጤዎች ጂዳ እንደወረዳችሁ ከናታችሁ ወደ እንደወረዳችሁ ጥሬ ብሰሉ ቀድማችሁ እናንተ እኙማ ከሰን በራጀል ቀባ ማሉማ ከሰን በራጀል ቀባ ኑቲ እኙ ጀዳፍ በራ isini fakkanneera waan barbaadan godha amma jechaara kan malkii namaan qabne kana fa'i jimmatti waamamte jechaara asirraa afaan banaa walti dullettiin kun faan wallaahi rakkanne waan goonu dhabne waan barbaadan godha keenyaami nu bakkam buutu abiyyiin nu bakkam buu jimmaan bakkam buu jedhaa jirra nu siisaroota wasa akka kana malkii namaan qabne kana mitiiti ijoolleen shintaamiin
kan malkii namaa hin qabne kan zaachaa namaa hin qabne kun jechaadha. Gabbaatee warri asirraa afaan Oromootiin ayyoota xiqqeessite ayyoota arrabsitu kun Oromoo miti. Sabaab sablammii dhuftee jechaadha achi keessatti afaan baratte an jimmattee maqaa dhaattu. An dhiiroo fi jettee deemtaa akka gumaamaan akka kana ati jala deemte amarru akka rukutee nama dhaqe arrabsi ayyuu arrabsi Oromoo arrabsi itti ergitu kuni. Najaasoota jalqaboo qaarataa kaati waa'ee namaa dubbadhaa. Masaayitiin hin jiru malee qaalittiin of hin ilaaltu inni isiin akkanatti qabbaate nama arrabsitu kuni. Qaalittiin dandeessee namni dandee dhaqee shinti beetii bahuudhaan dandeenye kun akkamitti gabba'e kanan mushullutti nama godhee nama arrabsan jedhee maal. Kashlabbeen abbaa argee sitti qabatee isteediyoomii si godhee achitti harka si cabsee deeme ganaa maal argite? Eenyuuf abbaa argiteef beellami siin jedhe? Eenyutu korbeessa abbaa arge waan madhu siin jedhe? Ganaa hudduu kee billaan si sharashanu. Kulloon dhagayina deebilleen kenninaa fi xiqqeessuun jaluma jallisuudha. Jaluma callisuudha. Kawuna kee ol taate bulooki achi ofirraa. Bulooki. Wayinimmoo itti dhiisa hawwachu haga boofutti. Because asumarraa wawwacu malee homayyuu firuu hin danda'u. Bilaachuu liivii wala feertanii viidiyoo irra baatanii bilillee akkasii jimma innaatiin qeerroo guumaa. Ani እንደው ለእናት አልተወለድኩም ቀሮ ጉማ ቱ አለባኮቲ እና አቡ ሸቅላ አቡክ ለጃበክ ጂዳ ነምጭ ሱሬ ቆፈደሙ ኦፍረት ፍንጫው ሶዳቱ ቱ ናቡ ሸቅልክ isini fakkandeera waan barbaadan goda amma jechaara kan malkii namaan qabne kana fa jimmatti waamamte jechaara asirraa afaan banaa walde dulletiin kun faatu wallahi rakkanne waan goonu dhabne waan barbaadan goda keenyaami nu bakkam buutu abiyyiin nu bakkam buu jimmaan bakkam buu jedhaa jirra nu siisaroota gosa akka kana malkii namaan qabne kana mitiiti Korona tokkoffaa nuti abiyyi ofirraa dhadhabne nama biraa miti. ilmoon nama lama duuti masadii duuti ati abbaa argite sodaatte deebite nu nyaattu of nyaadhu saree namni of ta'ee hin jiraannetu bor eenyuuf hin jiraatu. Meemeessuma dhugaa rabbiitii sim yoo dhiira taatani meemee rakkoo ganda keessaa dubbadhaati gadi baati. Meemee rakkoo uummata sigmoo ijoolleen waan biraa waan taateef miti beeki. Waa isaan abaa'oo deeggaranuuf qabu. Ijoolleen maaf abaa'oo deeggartanii isin akkamitti abaa'oo taatanii paartii abaa'oo jedhamu deeggartan jedhanii hidhaatti guuran. Ati ofitti fincooftaa dubartiif abbaa argite sodaatte. Dubartiif abbaa argite sodaatte jechuudha. Innaatin qeerroo guumaa. Naa annaagra lakkoofsa kee qabaa keessaa kottu na dubbis. Feetummoo waan feetun kottu. Ofii keetiifis ta'e maqaa koo dhayi hin dhalanne asayyaalaw sababa keessaniif guutuun jimmaa walitti qabamee kana seqqamaa abbaa jibaatu qabrii keessatti rafamaa irraa sababa saroota asirraa baatee kan malkii namaan qabne afaan namatti banaa ooltu. Kulloon dhagayina deebilleen kenninaa fi xiqqeessuun jaluma jallisuudha. Jaluma callisuudha.